Waan aanaa Jaarsoo keessatti diiniin godhame osoo har'a dubbatee diintu dubbata har'a. Jaalalumaa oofee na fide, haa banamuu burqaan dur dide, haa banamuu riskiin dur dide. Allahu Akbar! Jaalalumaa oofee na fide, haa banamuu riskiin dur dide, haa banamuu burqaan dur dide. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ammallee naan geenya, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Horteen Bakar Waaree jirtu. Horteen Sheekh Aadam Tuulaa jirtu. Horteen aaliman hayyootan biyya kanaa jirtu. Warri jirra jettu harka baasi. Jirraa goggoytuu fadhu har'a. Baasi harka. Warri sheeddastuu jaallatu jirtu. Sheeddastuu sheettamaam warri jaallatu jirtu. Jaartii jabduu booda jaarsa jabaa jira. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Warri majlisni sheeddastuu akka Oromiyaatti akka sadarkaa irratti argamu warri ni dorgomna jettu harka baasi. Baasi harka. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Akbar. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Akbar. Pirojektii ishee Aadam Tuulaatiin simbaasin gargar. Allahu Akbar. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Akbar. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Akbar. Pirojektii ishee Aadam Tuulaatiin simbaasin gargar. Takbiir! Takbiir! Osoo Sheekh Aadam Tuulaa sheekha Oromoo ta'uu baatee, sheekha Muslimaa ta'uu baatee, jechi inni maaddaa haraashii je'ee pirojektii biyya tana keessatti bismilla je'ee habaqaale kuni Guinness Book irratti galmaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kabajamoo ulamaa biyya kanaa, kabajamoo sheekha tawaadu'aa Sheekh Aliyyii Fallaanaan nu keessatti argama. Kabajamtoota ulamaa teenya taniin yoonniin lakkaawa je'ee lakkaa'ee waliin hin geenye isaantu as keessatti argama waan taateef arra ani niin gabaabsa. Nashidaa gabaabduu takka isiniif je'eetiin karaa sheekootii teenya kan sheekha mi'aawaa akka deemaa kan kabajaa teessanii jecha magaalaa Adarreetii birrisee dhufe Sheekh Mahamad Arroo illee isinii afeereetiin gattaa wayina tursiifattanii. Yaa Khadiir Rabbii jaalatu, Rabbummaan si haa milkeessu. Yaa kan ulamaa jaalattu, Rabbummaan si haa milkeessu. Yaa ulamaa hawaasa jaaru, Rabbummaan si haa milkeessu. Kan diiguuf olii gaffiigu, deem Rabbi si haa balleessu. Allahu Akbar! Yaa Khadiir Rabbii jaalatu, Rabbummaan si haa milkeessu. Yaa kan ulamaa jaalatu, Rabbummaan si haa milkeessu. Yaa ulamaa hawaasa jaaru, Rabbummaan si haa milkeessu. Kan diiguuf olii gaffiigu, deem Rabbi si haa ajeessu. Kan diiguuf olii gaffiigu, deem Rabbi si haa balleessu. Ulamaan hawaasaan tola, hawaasni isaaniin tola. Ulamaan hawaasaan tola, hawaasni isaaniin tola. Haa jabeeffannu ulamaa, namayyuu dhiiraa fi dhalaan. Haa jabeeffannu ulamaa, namayyuu dhiiraa fi dhalaan. Biyyi ulamaan hin jirre guyyaa falkaniis tokkummaa. Biyyi ulamaan hin jirre guyyaa falkaniis tokkummaa. Biyyi isaaniitis dukkana halkan duraanuu sanuma. Biyya hin jirrellee qubsiisa irraa barachuuf sardama. Biyya hin jirrellee qubsiisa irraa barachuuf sardama. Ani aanaa Jaarsoo keessatti diiniidhaaf jecha nu afeeranii maaddaan haraashii dilli kun keessatti oomishamaa ittumaan dhufe. Allahu Akbar. Ani obboleessi keessan yookaan ilmi keessan abbaan Gammachiis kajaamu nama aalimni kiyya magaalaa kana keessatti hidhamee osoon biddeenaa fi aanan ol deemuun biddeena na jalaa ciranii akkasumatti aannan na jalaa ganna kan biyya ulamaan itti xiqqeeffamtu keessatti har'a ulamaan nu kabajamuun anaaf gammachuu guddaadha. Allahu Akbar. Biyya diinii keessaa godaansifame keessatti mootummaan jijjiiramaa haa galatoomu, akka toohiinni nu babal'atu nu godhee, akka ulamaan teenya kabajamtu kan nu godhee mootummaan jijjiiramaa haa galatoomu. Allahu Akbar. Waan aanaa Jaarsoo keessatti diiniin godhame osoo har'a dubbatee diintu dubbata har'a. Osoo waan diiniin godhame har'a diiniin ol ka'ee dubbate diiniitiitu quuqaan irraa buqqaasa sila. Allahu Akbar. Ani har'a Sheeddastuu Sheettamaam har'a abbaa manaatiin iyyamaan dhiifama. Sheeddastuu Sheettamaam akka mootummaatittis, akka dhimma islaamaatittis, akka abbootii qabeenyaatittis waan isaanirraa malu yoo isa hin asin bahin Jaarsoon Jaarsoo mitiin. Allahu Akbar. Jahan Jaarsoo jirtu, warri Jahan Jaarsoo ni jira jettu harka baasi. Warri Muslima taate jirtu, warri ani Muslima jettu jirtu, Sheeddastuu Sheettamaam ni qubsiifna warri jettu harka naa baasi. Warri garaa isin qabbaneessina jettu harka naa baasi. Waan diinaas keessatti boo'ee gammachiifnee seeqachiifnee garsiifne warri jettu harka baasi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lallabuu kiyyaa fi isinirra sagalee ol fudhachuu kiyyaaf culamaa'in tiyya Sheekh Aliyyi Fallaanaa bahara ilmiitirraa jalqabee culamaa'ii teenya ta'e isaan marsitee shir jette tuni akka dhiifama naaf gootaniin isin gaafadha. Gabaabsee yoon sagantaa kiyya xumuru. Waynuma bareedan wallaahi hoggaa wajjinuuf teeysanii. Waynuma bareedan wallaahi hoggaa wajjinuuf teeysanii. Ajaja walis fudhachaa haa wajjin tokko taatanii. Tokkummaan keessan haa cimu sindiigin nafseef sheeyxaanni. Tokkummaan keessan haa cimu sindiigin nafseef sheeyxaan. Sindiigin jai, tokkummaan keessan haa cimu sindiigin nafseef sheeyxaanni. Tokkummaan keessan haa cimu sindiigin nafseef sheeyxaanni. Harka wal qabimee tana takka. Harka wal qabi, harka wal qabi, harka bakka jirtu. Tokkummaan keessan haa cimu sindiigin nafseef sheeyxaanni. Sheeliyyillee naa qabaa, sheeliyyi kiyya. Tokkummaan keessan haa cimu sindiigin nafseef sheeyxaanni. Tokkummaan keessan haa cimu sindiigin nafseef sheeyxaanni. Ustaz, mashallah, goone miti anaaf yeroo godhuu hin beektanii mee takbiirtaa uumuu takka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gammachuun aanaan Jaarsoo pirojektii guddoo tanaas keessa qopheessee Rabbii kiyya galateeffachuudhaaf sujuudee Rabbiin kiyya haa galatoomu. Itti aanee culamaan teenya tan irra wareegamtee irra maqaan si arraffamees haa galatoomtu. Sadaffaa irratti mootummaan jijjiiramaalleen maqaa aanaa Jaarsootiin galatoomin ja'anii, warra dhimma islaamaatillee maqaa dhimma islaamaatiin galatoomaan ja'anii, amma karaa sheeka keenya Sheekh Ahmad Arrooleetiin isinii afeera. Warri isan wal kaasi jettu harka baasi. Allahu Akbar, Allahu Akbar.